dubbiin jajjabdu waan biltsiginnaallee dubbadhu jedhe ture. Wanni Finfinnee gubbaa dhagayaa jirru amma waan akka malee nama aarsu, wanni Finfinnee gubbaa dhagayaa jirru waan akka malee namallee aarsu, namallee yaaddessu, waan akka malee nama sodaachisu. Kalee jechuun biltsiginnaan Adaamattu walgahii godhate, walgahii san gubbaatti warri koree hojii raawwachiiftuu fi koree jidduu galeessa ka biltsiginnaa paartii hedduun isaanii walgahii gubbaatti hin argamne. Namni jechuun waan sun falmee walgahii gubbaatti hin argamne sun isanitti himee ture. Gumii waliigalaa jechuun yookaan ammoo yaa'iin abaa'olleen qaboon yaa'ii hin guunne jechuun milaate gobaa yookaan koorem namni jedhamu hin guunne isanitti himee ture. Nama harki baasa argitanii jirtanii sila walgahii gosa jimmaattu godhamee gaafa ODP'n maqaa isaa jijjiirratu suni ka ta'uu qabu. Ka gaafa ODP'n dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo irraa OPDO'tu geeddaramu sun ka gaafa gosa suni ta'uu qabu. Namni dhufee jechuun diqqaa ture jechuun nam dhufee mitam suni akki fedha taatuti. Warri kalee achi gubbaatti argamuu didee warri achi gubbaatti argamee biltsiginnaa paartii ta'uu didee yeroo ammaan kana doorsisaan hamaan irra dhaqqabaa jira. Doorsisaan hamaan security warra irraa kaafamuu fi telefoonii itti bilbilamee telefoonii warra waraabamee warri hedduu isaanii sodaan hamaan sodaan gosa Jawaariin jala tureessan sodaa gosunii jala galchanii jiran jechuun. Warri hedduun roorroo jala, warri hedduun doorsifama jala, warri hedduun isaanii balaa hamaa jala bilisummaa isaanii dhabame sagalee warra waraabame security yookaan eegdotii warra irra jijjiiramaa kayaa akkasumas akka miidiyaa tokko gubbaatti hin dubbatamne ukkamamaa balaa hedduutu dhalachuu deemuu jira jechuudha. Abii dimokiraasii fidaa jettanii haasawaa turre nami garii haasawaa turre hin dubbatina irra biltsiginnaa paartii hin dubbatina jedhamu. Garuu yoo Lammaa Magarsaa itti roorrisan Lammaa Magarsaa maqaa dhaa'uun barbaanne nama hedduu ka maqaa dhaa'uun hin barbaanne nama hedduu itti roorrisaa jiranii nama hedduu sodaachisaa jiranii yeroo ammaan kana haali jechuun sabboontota Oromoo ka warri ODP keessa jiran ka ODP keessa bayaanii jechuun biltsiginnaa paartii hin taanu dhugaa Oromoo hin awwaallu dhugaa jirru uummata Oromootti dubbachuu qabnaa jedhan miidiyaa tokkollee gubbaatti akka hin dubbatamne godhamee jira jechuudha. Wanni amma Finfinnee gubbaa dhagamaa jiru warri sabboontota Oromoo ka dhugaa Oromoo beekanii jechuun ka bukoo biltsiginnaa paartii Abiyyi wajjin ta'anii bukeessuu didanii ka kaayoo Oromoo dabarsinee nafxanyaaf hin kenninu amaana qeerrootu nutti jira lafee wareegamtootatti nu waraana saba Oromoo gaafii isaa haqi isaa dhugaa isaa dabarsinee hin kenninu jedhaman yeroo ammaan tana sodaa hedduu roorroo hamtu doorsisa hamtu keessa akki jiran akki jechuun itti deebisaa bilbilanii Damalash Gabre Mikaa'el security warri kan roorrisaa akkinni jiru warri kun hidhamuu ni mala yookaan akka isaan biyyaa bahan godhuu dandaman yookaan paaspoortiin irra guuramuu danda'a. Warri kun yeroo ammaa kana sodaa hamtu ijjeefamu wanni agas balaan guguddootu jira. Maaliif yeroo ammaa kana jechuun warri kun inni dhugaa Oromoo baasanii biltsiginnaa paartii ka Izeemaa kana biltsiginnaa paartii ka nafxanyaa kan harka nu baate dhamanii waan yaadamaniif warri sun Abiyyi kallattiin karaa tikaatiin karaa jechuun humna security to'atuutiin doorsisuu jalqabee jira jechuun waan akka malee hamaa jechuun wanni kun biyyi keessa warri kun akka hin dubbanne biyyi keessa sagalee warraa akka hin dhagahamne dhugaan Abiyyi malee kabiraa akka hin gadi hin baane waangoo sunitti godhamaa jira wanni kun akka malee nama sodaachisaa jechuudha. Lammaa Magarsaa Xayyiba Huseen Umar Huseen Xayyiba Hassan warri kun cuftunuu Oromoo waan ta'aniif maqaa Oromootiin rakkoon kun irra dhaqqabaa jira jechuudha. Warri kun rakkoon kun dhaqqabaa jira kanaafuu qeerroo fi qarreen Oromoo qophaa'anii warri kan eeguu danda'uu qaban jechuudha. Yoo balaan tokko dhalatte akki gaafa guyyaa Jawaar Mohammad dhaqqabanii warri kanaaf dhaqqabuu danda'uu qaban jechuudha. Walgahiin ODP ka ODP'n ittiin diigame ka Adaamaa suni walgahiin ariifachiisa yamameessan sagaleen guutamuu qabdu hin guutamne sagaleen jechuun namni argamuu qabu gumii waliigala jechuun gumii yaa'iif barbaachisu General Assembly'n sunini kooremiin isaa hin guutamne nama harki baas argitanii jirtan manni guutuu hin garsiisne koorneri tokko gubbaa nama akkas harki baasee taa'u nama xiqqa tokko garsan walgahii suni walgahii kanaan dura Jimmaatti godhame wal bira qaba laala. Sun hundinuu jechuun namni callisee amma ammoo Lammaa Magarsaa warra sabboontota Oromoo ka dhugaa Oromoo dabarsine hin kenninu hin awwaallu jedhanii ukkaamsu jiran. Lammaa Oromiyaan siyaamtii
harmeen si yaamti ayyoon si yaamti owaadhi gadbayi dubbadhi jechaanii turre jechuudha. Dhugaa jirtu amaanaa Oromoon si kennat ka qeerroon si kennat amaanaa dabarsitee atin Abiyyi kennit. Abiyyi jechuun ana jechuun Abiyyi amana jette gabbayi dhugaa jirtu Oromootti dubbadhi Oromootumi haga tokko itti gaafatamummaa seenaa jalaa bahi jennee lamma yaamaa turre jechuudha. Lamma yaamicha suniif owwaatee lamma yaamicha san dhagahee gaafii harmee Oromoo gaafii qarree fi qeerroo gaafii biyyaa gaafii sabaa dhugaa jirtu gargari namaa ibsee waan Oromoof ta'uuf ka hin taane dhaaba amma jijjiirama jiru yookaan ammoo haara dhaabbata kan keessatti ejjannoon isa maal akka fakkaatu Oromoof ibsuu fi VOA gubbaatti dhufe dubbate jechuudha. VOA'n afaan Oromoo lamma magarsaa gaafiif deebii waliin godhe VOA'n akka hin dabarsine ukkaamsamee jira jechuudha. Lammaan ETV gubbaa dubbachuu hin dandayu. Lammaan sagalee OBN gubbaa dubbachuu hin dandayu. Miidiyaan mootummaa kamuu gubbaatti akka inni gaafiif deebii hin kennine akka inni hin dubbanne ugguramee sagalee dhabee jira. Kanaafuu VOA gubbaatti gabbayee haqa jirtu dubbachuu fi carraaqin inni carraaqee ukkaamamee jira. Gaafiin sun ka darbuu qabu akka hin dabarre Tizita Balaachoo Dhaabaa faatii godhanii jiran. Tizita Balaachoo Dhaabaa wajjin gaafiif deebiin isaa kun ka akka hin dabarre ka godhe VOA keessa hoogganaa jechuun ka VOA kadame African Division itti gaafatamaan VOA jechuun Nuguse Mengesha isa ka akka hin dabarre godhe. Nuguse Mengesha afaan Oromoo hin beeku. Afaan inni dubbatu afaan Amaaraa, afaan Ingiliishiif, afaan Jarmen dubbata. Garuu wanti darbuu qabuuf dabruu hin qabne ka Oromoof murteessu isaadha. Inni sila hooggana jechuun VOA ka waliigala ka Afrikaatidha. Dhugaa irratti hundaa'ee yaadi madaalawaa yaadi darbuu qaba jedhee mirkaneeffatu malee waan Oromoo qofa ugguruu yookaan ammoo ukkaamsuu hin qabu jechuudha. Namtichi kunini waan Oromoo qofa ugguruu yookaan ammoo ukkaamsuu hin qabu jechuudha. Ammoo inni Tizita Balaachoo Dhaabaa wajjin ta'ee wanni Oromoo ukkaamsaa jira jechuudha. Nuguse Mengeshaa kunini VOA keessa waggaa 30 ol hojjate. Gaafa Juulaayii yookaan ammoo adoolessa bara 1996 qophiin afaan Oromoo jalqabu warri keessan qophiin afaan Oromoo akka hin jalqabne goosisan keessa warri ilmaan nafxanyoota ka goosisaa faatidha. Warri VOA'n waggaa 23 har'aan tana akka hin jalqabne goosisuu barbaadu keessa akka hin jalqabne warri goosisuu barbaadu ilaalchi goosuni jechuudha. VOA'n hagi dhaabate VOA'n afaan Amaaraa bara 1982 dhaabate hagi dhaabate irraa kaasee ilaalti jechuun warri dargiin mormuu ka nafxanyaa ka baalabbaataa deeggaruuni achiin booda ammoo ilaalchi sirni nafxanyaa deeggaruuni wayyaaneen akka hama wal dhabaa bahee jechuudha. Haga takkatti wayyaaneen wal dhabaa bahee jechuun afaanii Oromoo jiraachuun ammoo afaanii Tigiriinyaa jiraachuun olaantummaa ilmaan afaan tokkoon dubbattu nafxanyaa ka afaan kan ukkaamsuu barbaaddu olaantummaa VOA gubbaattuu qabdu dhabdee turte jechuudha. Ammaan tan ammoo deebisanii qophii afaan Amaaraallee ka afaan Tigireellee to'achuudhanii dhugaan jechuun nafxanyaan hin feene akka jechuun awwaalamu yookaan akka ukkaamamu akka sagaleen arganne Nuguse Mengeshaa faatii godhaa jiranii jechuudha. Nuguse Mengeshaa kunini itti gaafatama VOA ka gaafa Afrikaa ka jechuun Itoophiyaa irratti hojjetu jechuudha. Hoogganaa waliigala ka afaan Oromooti afaan Tigiriinyaati afaan Amaaraa isaa jechuudha. Inni kunin yaada madaalawaa hedduun isaa akka dhiyaatu goosisu malee yaadi Oromoo qofa yoo dhiyaate awwaaluu hin qabu. Torbaan kana guutuu VOA'n yaada Izeemaa yaada warra Biltsiginnaa deeggaruu odoo nama yaada kan falmu tokkollee waliin dhiyeessinu yaada Biltsiginnaa yaada Izeemaa yaada Abinii dhaadheessaa bahe. Yaada warra dhaadheessaa bahe. Yaada warra odoo nama yaada kan falmu yookaan hin deeggarre ka Oromoo tokkollee biratti hin fidinu odoo nama yaada kana yaada biraatiin mormuu dandayu yookaan yaada kana karaa ilaalcha biraatiin akka wal madaalchisee deemu balanced and fair odoo hin taane ilaalcha gos tokko hafarsaa bayan jechuudha. Ilaalcha gos takka maal godhaa turan jajjabeessaa bayan
har'a gaaf lammaan gabbaa'ee haqa Oromoo dubbachuuf jedhe ejjannoon mootummaa hin mul'anne kanaafuu ilaalchi gosa bira dhiyaachuu qabaa jedhanii yaada Oromoo sun VON afaan Amaaraa sagantaan afaan Oromoo ka hojjate ukkaamsaa jira jechuudha. Nuguse Mengashaa gaafa jechuun bataskaanii gubatee jedhan gaafa jechuun rakkoon dhalattee jedhanii jeequmsa Oromiyaa keessa hin taane VOA, EBC, ETV, Waaltaa, Faanaa, Isaati, Itiyoo 316 tahanii dubbii bataskaanii gubatee kan VON afarsaa ture jechuudha. Gaafa sanii yaada jechuun warri Oromoo haasawa takka hin gaafan. Gaafa waan Jawaarii yaada gosa Jawaarii faa hin dhiyeessine yaaduma gareen takki qabdu yookaan ammoo ilaalchi gamta tokko dhiyeessaa bahe jechuudha warri kun. Harri lammaan gabbaa'ee dubbatee jennaan interviiyuun isaa akka hin dabarre godhan. Interviiyuun isaa ukkamamee qabamee jira jechuudha. Kakan goosisee Nugusee Mangashaa isattu goosisee jechuudha. Isa wajjin ammoo kan waan kan godhaa jirtu Tizitaa Balaachootidha. Warri kan lamaantu sagalee Lammaa Magarsaa, sagalee Oromoo, sagalee sabboonummaa ukkaamsaa jiran. Warri kun ammoo gaaf jalqaba ejjannoo mootummaa odoo baalaansiin goone yaada saniin falmu, yaada suniin mormu, yaada suni dhaaressa yookaan ammoo yaada suniin deeggaru odoo dhiyeessine ka mootummaa afarsaa bayan, ka abinii afarsaa bayan, ka izeema afarsaa bayan. VOA afaan Oromoo waan Oromoo gubbaatti ammoo dur dhaabbatanii kan godha sun hin godhina jedhanii karoora itti baasan jechuudha. Wanni kan namni godhuu jiru namicha Nugusa jedhamtuu fi Tizitaa Balaachoo tanatti godhuu jira jechuudha. Gaafa bataskaanii gubatee jedhame perspektiivii Oromoo ilaalcha Oromoo warri waan kan himataman Jawaar faa aktivistoota Oromoo himataman dhaabbilee Oromoo himataman takki dhiyeessaa hin baan. Yeroo hedduu qaama mootummaa argachuuf carraaqne telefooniin kaasan kijiba qaama akkasii ergachuuf carraaqne hin taane gaafa nu milkaa'e qabannee dhiyeessinaa jedhanii dhiyeessaa turan jechuudha. VON sagaleen mootummaa ka gosa mootummaan dabarsuu barbaadu ka Abiy televizyiiniin Itoophiyaa hin jira, raadiyoon Itoophiyaa hin jira, Waaltaan hin jira, Faanaan jiranii warri nu dhiyeessaa ba'an jechuudha. Sagalee jechuun hacuucamaa yookaan cunqurfamaa warri dhaabachuu qabu miti. Lammaan ammoo nama mootummaa keessa jiru ministeera waraana biyya saniiti nama miira itti gaafatamummaa fi nama miira dirqama biyyi sunii fudhatee dubbatu malee nama akka aktiivistii tokko yookaan nama akka nama jechuun itti gaafatamummaa uma hin qabne tokko biyyi diigu miti jechuudha. Nama guddaadha jechuudha. Aangoo qabaata mootummaa sanii tokkodha. Waan biltsiginnaa kana dabarsaa bayan walitti makamuun waldayuun sirriidha gaariidha jedhanii dhaadheessaa bayan. Ammoo nama waan kan dur dhaabbatu yaada kan hin deeggarre maaliif hin dhiyeessina gamma? Gaafa warri sun dhiyeessanii nami yaada kan falmu hin dhiyaanne yaadi kun yaada madaalawaa miti yaada gam takkeeti yookaan ammoo yaada mogga tokkirra haasa'u kanaafuu haga mogga bira qarqar bira argannu asi yaada kan lamaan walitti araarsuuf yookaan ammoo yaada kan waliin deemsisuuf interview warri suni qabannee tursinaa jedhanii hin yaadne. Kanaaf wanni VON godhaa jiru daba guddaa sagalee Oromoo ukkaamsuu fi Lammaa Magarsaa ukkaamsuu fi waan ammaan tanatti godhamaa jiru jechuudha. Kun ammoo akki malee waan mirkanaa'ee kun ammoo waan akki dhugaa tokko jechuudha. VON daba kan ittiin deemaa jirte jechuudha. Tizitaa Balaachoo dhaabaa ishiin hojiin ishii VOA afaan Amaaraa keessatti senior editariidha. Editarii guddoodha. Ishiin waan kan nama ukkaamsu keessaa deeggartoota izeemaa faa keessaa warri takka jechuudha. Neetwoorkii cimtuu Tizitaa Balaachoo dhaabaa nama iloo abbaa boorati. Tizitaan ka Balaachooti Balaachoon ka dhaabaa jettee himatti. An Oromoof hin jettee ofimti warri ishii warra Opidoo keessatti obboleen ishii akka malee beekamanii. Akkaataa ragaan jiru jechuun dhaabaan kun maqa fakkeessati maqa sobaati. Ishiin nafxanya iloo abbaa booratidha. Nami ishiin ajajirra fudhattu Addisuu Araggaatidha. Fiqaaduu Tasammaatidha. Warri ishiin jechuun
amma opiidoo keessa nafxanyoonni hamaamoon lafsuni gabbahaa jiran lafa iluun abbaa booraan ristii kennaa jedhanii ijaaramanii opiidoo durullee dhuunfatanii gaafa opiidoon jibbamoo ka dhuunfatan har'i yakkamtoota opiidoo keessa opiidoon ammallee amali ishiin qabdu bilisiginnaa paartiin oromiyaa argitanii jirtan hin jijjiiramne waan ishiin dubbadhu jedha namni isiin gaffit nafxanyoota Addisuu Araggaa Fiqaaduu Tasammaa yookaan warri jaartii nafxanyootaa qabu yookaan ammoo warri dhiiga naftanyaa qabu ilaalchi nafxanyaatiin warri dhangayamee guddate warra Oromoo keessa yakkamtoota nam ijjees nam saam kan akka eenyuti kan akka Awwaluu Muhammad ka harkisa dhiigan dhiqate hardhalle taanan lubbuun inni asaasattu galaafate waywaataa jirtu Alamuu Simee kan akka isaa faadha Oromoo keessa taanii nama immoo hojii argachuu hin dandeenye job insecurity warri qaban warri gossuniiti warri kun cuftumaan yakka hojjataniif badii hojjataniif saamichi saamaniif Oromoo irraa sodaa waan qabaniif yookaan Oromoon diinadhanii waan yaadaniif Abiyyii fi amanamoo tayan Abiyyi nama Oromoo fi quuqamu nama Oromoo fi Oromummaaf hojjatu sabboona otoo hin taane neetwoorkii hattoota neetwoorkii saamtota neetwoorkii ilaalchi naftanyaa ilaalchi zeemaa ilaalchi farra Oromoo ilaalchi fugguu ta'aniin uf ijaaree of tumsee jira maali Oromoo tajaajilu Oromoo hojjechuu Oromoo malka ceesisuu gaafii quuqa Oromoo dhagaanii deebii kennuu hin taane amanamoo nam taheeni if jaaree jira jechuudha nama akka Doktorii Milkeessaa Midhaagaa nama akka Lammaa Magarsaa nama akka Xayyibaa Haasan nama akka Umar Huseen ka ummati ufi jaalatu ka beekumsi qabu ka quuqa saba qabu ka dhageetti saba qabu ofirraa fageessee jira kanaaf wanni ammisan argaa jirtan kunin karaan bilisiginnaan ittiin nu deemu karaa farra Oromoo jechaa falmaa ba'an Abiyyiin dimokiraasitti nu geessedhu Abiyyi warri naftanyaa ka walijjeese obsee fi danda'ee fi manidhaati gadhiis naannoo Amaaraa warra Asaaminoo Tsiggee warri Walloo Hagarra ka manidhaa shamaa jiranii Asaaminoo Tsiggee dur dhaabbatanii waan ufittisaniif manidhaa keessattu shamaa jiran Alii Mootummaa faati kantiibaan magaalaa Kamisee hoggantoonni aanaa suni hedduu warra abbaa kana jedhee gaafateef hin dubbanneef haa gammaa waan takka hin dubbanneef warra Oromoo jechuun kaayisa dur dhaabbate bilisiginnaan nu hin taatu jalqaba odoo warra bilisiginnaa warra Abiy warra Izeemaa warra Abashaati walitti makamneen duratti Oromoo waliin makamuu qabna warra walitti ida'amuu qabni jedhu itti doorsisee itti roorrisee hidhuu barbaada jechuudha kanaaf waan kana jechuun warri sooshaal miidiyaa gubbaatti haasoftanii ajandaan kun ajandaa torbaan kana waan ukkaamsa jechuun ukkaamsa Lammaa Magarsaa gubbaatti jiru ukkaamsa sabboontota gubbaatti jiru roorro warri gubbaatti jiru doorsisa warri gubbaatti jiru sodaa waan kan dubbanne qabsoo Oromoo ka karaadhaa danqamti kana karaa addeeffachuu qabna ijaaramuu qabna in ijaaramne jechuun ammoo daba warri biraa dalagu shira warri biraa xaxu hammeenyi warri biraa warri Oromoo sabboontota dhabamsiisuuf godhani irra callisuu qabna jechuu miti VON daba gas ga hojjechaa jira gaafiif deebii kana kalamma wajjin godhani gadhiisuu qabaa jedhe an akkasii yaada dhiibbarra godhuu qabna petition irratti mallatteessuu qabna VOA afaan Amaaraatii fi afaan Faranjiilletti warri kana jechuun yaadi isaanii dura dhaabbannee falmuu qabnaas jedhe yaadi isaanii Faranjiitti himuu qabna warra Oromoo keessa jiran sabboontota isa wajjin jirra jechuu qabna warra ammoo jechuun nu falmuu mirgi qaban warri nu jibban ammoo akka maallaqa taakspeerii Ameerikaa maallaqa namni Oromoolleen baasaa jiruun akka suniin nu arrabsuu hin qabne akka suniin ilaalchi nafxanyaa dhaadessuu hin qabne yoo ilaalchi nafxanyaa dhaadessuu barbaadan VOA keessa deemanii bakki miidiyaa biraa gubbaatti dhaadessaniiti Tizidaan Faatii Addisuu fa'aa wajjin hojjechaa Fiqaaduu Tasammaa fa'aa wajjin hojjechaa sagalee Oromoo awwaaluu hin qaban kaan ka biraa ammoo Jawaar Mohammad miidiyaan isalleen garcabxee niyaati Lammaa Magarsaati sagalee haa ta'uuti Xayyibaa Haasan gabbaa dubbadha VOA qofaa miti OMN gubbaatti Milkeessoo Midhaagaa gabbaa'ii dubbadha
garcamtee yaati lubbuun tokko malee lamin qabdu OMN gubbaat OBS gubbaat ONN gubbaat warri amma jechuun miidiyaa kan gubbaatoo san dubbatan VOA san dhowwanii miidiyaan kun jeequmsa uumedhani miidiyaa Oromoo illee cufsiisuu fedhan karoorii warraa kana yoo OMN qabate dhufe interviewun jechuun lamma interview xiqqoo miti qeerroo bira dhageetti guddaa qaba achi as gubbaatti wanni kun darbee rakkoon dhalatee itti gaafatama kanaafu OMN itti gaafatama kanaafu OBS itti gaafatama kanaafu ONN jedhanii karaa broadcastii jechuun broadcastii namtichi Fiqaaduu Tasammaa faati nafxanyoonni iloo abbaa booraa olii gad oofan keessatti karaa suni miidiyaa kan lacuu fedhan waan hedduutu jira kan warri yaadaa jiru kanaafuu yaa Oromoo yaa qeerroo yaa qarree yaa saba bal'aa hayyuun kan kee yoo malatamu yoo hayyuu kan kee malfatan yoo hayyuu kan kee malitti dhaatanii dhaggaammatan callisuu hin qabdan gaaf dhiyoo Jawaarii dhaqqabdanii amma Lammaa Magarsaatiif amma immoo jechuun Xayiba Hassaniif amma immoo Umar Huseeniif amma immoo Milkeessoo Midhaagaatiif warri sun qofaa miti warra hedduutu jira namni hedduudha ka koree hojii giddugaleessatii fi akkasumas miseensi dhaabaa ka walgahii gubbaatti hirmaachuuti warra haa dubbannu warra sagalee haa taanu VOA gubbaatti petitionii haa jalqabnuuti rakkoo jirtu kan haa ibsinuuti VOA gubbaatti waan jira rakkoo Tizita Balaachoo faati Nugusu Mangashaa faati godhanii kana haasaa xilluuti jechuun Nugusu Mangashaa faati yaada farro Oromoo yaada nafxanyaa kan yaada Izeemaa kan wanni jedhan odoo silaa dhugaa qabaatanii harri laala caaltuu isaanii faati waan ishiin gabbaatee jechuun bulgaafachaa oolti VOA miti OBN gubbaatti namni jechuun wanni hin fudhanne arrabsaa turan kalee waan isaan jechuun haasawaa turan maddammarii gubbaatti namni maddammarii yookaan idaamuu hin fudhanne wallaala jedhee dubbataa ture namichi mucaan tokkinachi gubbaatti qindeessu maqaa dha'uu qaba hundee dhuguma hagas nama arrabsa warri miidiyaan kan miidiyaa warra gubbaatti waan fedhan godhachaa jirani miidiyaa isaa 24 darba garuu miidiyaa walaba VOA'n interview daqiiqa 15 30 kan ukkaamsuun qabu odoo dhugaa qabaatanii caaltuun gabbaatee mootummaa dhaadheessaa turte biltsiginnaa dhaadheessaa turte biltsiginnaa namni balaaleffatu jechuun yaadi lammaafaallee OBN dabarsuuf dirqama qaba jechuudha yoo sila sagalee uummataa ta'ee yoo sagalee dhaabaa hin taane yoo sagalee ODP yookaan sagalee biltsiginnaa hin taane am sagalee biltsiginnaa ta'ee jira waa'ee biltsiginnaa qofa faarsaa jiran amma kana wanni anaasa'u kan caali naasa'u isanitti hin dheeressu warri aktivistoonni kunin VOA jechuun dabinni itti jiru kana ukkaamsa inni itti jiru kana akkanirra dhaabbatee gaafii kabajamoo gaafiif deebii kabajamoo Lammaa Magarsaa akkanni dabarsu gaafanna waan na dhageeffataniif horaa bulaa guyyaa gaarii isin haa ta'u nagaatti.